Intala kadhachuu mana namaa dhaqan jedhan gaaf tokko akkuma Oromoon amma haasaa dubbii birkii beeytu kana beekan naaf fakkaate ganda namaa dhaqan intala kadhatu. هذا أخي وأنا بلال كنا كافرين فهدانا الله وكنا عبدين فاعتقنا الله وكنا فقيرين فأغنانا الله فإن زويتمونا فلكم الشكر ولئن رددتمونا فلكم العذر jedhe. Kun obboleessa kiyyaa kunillee ana duraan hiyyeessa turre Rabbi nu duroomse, jallannee turre Rabbi nu qajeelche, gabra turre Rabbi nu biliseesse, yoo intala teessan nu kennitan galata qabdan, yoo diddanillee sababa qabdan jedhe. Sababa jechuun habashaadha jirri diduuf. Bilaal ibn Rabah radiyallahu anhu ardaa fazawajuhum itti heerumsiisan jallachuu. Maqaan laqabni isaa akka warri seenaa himutti Abbaa Abdul Karim jedhan. Bilaaliin Abbaa Abdul Karim warri hin dhagahin dhagaa asuma. Abbaa Abdul Karim maqama biyya keenyaa fakkaata namni keenya baafatu. Abu Abdul Karim jedhama maqaan isaa warri laqabni isaa jechuudha Bilaal ibn Rabah. Waliigalatti Bilaal Nabi Muhammadii wajji turee. Nabi Muhammad ulee lama qabanii, uleen takka ta mukaati, uleen takka immoo Bilaal ibn Rabah Nabi Muhammaditti hirkatanii wayita gandarra deemanillee isa fudhatanii deeman Nabi Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Bilaal dhaaqa qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allah dhugee imaana akka jabal Uhud qoma keessa baadhatee ahadun ahadii addunyaa gubbatti galchee duniyaarraa deeme. Bilaal gaafa Nabi Muhammad duniyaarraa deeman, gaafa Madiinaan dukkanoofte san adaanuu hin dandeenye jedha warri seenaa. ولم يؤذن بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحد. قام النبي محمد لكة لأن إمامني مات الإمام فاختفى المؤذن. إمام تجدونان مؤذن لكته. نبي محمد دنيا الأذن صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه وأرضاه. قاف نبي محمد ديما دنيا الرا يا أبا بكر يدين أتربي في نبي سيستي مو وفي في نبي سيستي يدين. Rabbiif sibiilli seesse jennaan erga akkas ta'e naa hayyami, anarra booda nama tokkollee adaanuu hin dandahu Nabi Muhammadiin booda. Madiinaa keessallee Nabi Muhammad eega deeman taa'uu hin danda'u, naa hayyami hin deema jedheen. Abaa Bakriin dide, ani dulloome hin argitaa, umrii kiyya hin argitaa, qaama kiyya akkami gadhiiftee deemta Madiinaa Rasuula kiyya jedhe Abaa Bakri Siddiiq. Walaakin Bilaal hin didee gaala isaa fe'atee meeshaa isaa qabatee ijoollee isaa jaartii isaa fudhatee faqaadara ila Shaam, gara Shaam, ardii Halab jedha warri seenaa gariin, ardii Halabitti godaane Bilaal ibn Rabaah. Achitti gale Bilaal. Achi booda waggaa 60 akkas umriin isaa walii gala. Gaaf tokko qofa Madiinaa Nabi Muhammad ziyaaruu dhufe jedhan. Sababni inni ittiin ziyaare akka Imaamu Dhahabiin Siyaru A'laami Nubalaa keessa kaahan gaaf tokko Bilaal rafee manaamaan Nabi Muhammadiin argee jedhan. Bilaal Rasuula Rabbii manaamaan argee, yaa Bilaal, maa haadha aljafaa, yaa Bilaal maali gogiinsi kun, maa nurraa goggooyte jedheen Rasuulli, maa dhuftee nan ziyaarre jedhanii manaamaan. Fafazi'a Bilaal, Bilaal rifatee ribaa utaale. Wayituma san meeshaa isaa qabatee bishaan isaa qicatee gaala yaabbatee gara Madiinaa Nabi Muhammad dhaqe jedhan. Ji'a tokko deemee Madiinaa Rasuula Rabbii seene sallallahu alaihi wasallam. Gaafsan gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa isa arginaan nu adhaani jedhanii Nabi Muhammadii yaadannaa dhufee awwala Rasuula Rabbii ziyaaree salaama irratti qara'ee saahiba isaanii mana Aishaa keessa jiru Rasuula Rabbii wajjin awwaalame Abaa Bakriin bira dhaqee isallee rahmata irratti buusee nu adaanimee adaana gadaa Nabi Muhammad san jedhanii hin danda'u na dhiisaa jedhe dulloome. Gaafa kana Bilaal umriin isaallee deeme, arriin irraan gargale, arrii takkaa hinnaa ittiin dibu jedhan, arriin isaa adi, arriin adiidhaa, fuulli isaa immoo shadiid qal'aadhalle jedhan, qaamni isaa akka malee qal'ate jedhan. Bilaal boqoon isaan tun keessatti achi lixxuudha jedhan, huqqataadha Bilaal ibn Rabah. Adaani jennaan eega sahabaan kadhatte ol bahi jedhan adaanu. Wayita inni Allahu akbar, Allahu akbar jedhu, akkuma inni takbiiraa jalqabaa jedhe kanaan ummanni guutuu Nabi Muhammad yaadate jedhan. Fartajjatil Madiina lam tura, Madiinaan akka Rasuuli Rabbii duniyaarraa deemanii haga gaafsan sochoote jechuun boohichaan, haga gaafa inni dhufee adaane boohichaan Madiinaan sochoote, gaafsan gaafa akkaasii sochoote hin qabdu jedhan. Adaane waliigalatti Bilaal radiyallahu anhu wa ardaah ba'ada sanii gaadara almadiinaa, Madiinaa deemee. Biyya Shaamiin magaalaa Halabitti deebi'ee, Baabu Sagiir ganda jedhamtu har'allee bakkuma saniin beekamti. Waggaa 63, warri seenaa garii waggaa 70 jedha. Dhukkubsatee firaasha irra ciisee, Bilaal ibnu Rabaah firaasha du'aa qabatee, jaartiin bira teettee, "Yaa gadda koo, siin adda bahe," jennaan, "Akkas hin jedhin. نلقى الأحبة غدا، نلقى الأحبة محمدا وحزبه," jedhe. "Akkas hin jedhin," jedheen. "Lafti tun bariinaan bor Nabi Muhammadii wal argaa, Muhammadii fi saahibban isaaniitti wal argaa," jedhe Bilaal. Ba'ada sani Bilaal ibnu Rabah duniyarraa deeme. Bilaaliin sun seenaa nu keessatti hodhee, seenaa nu keessa kaahee, gatii maalummaa duniyaa tana gubbaa jiraannuuf shi'aara keenya, loogoo Habashaa, loogoo seenaa keenya, waan nuti ittiin dhaadannu, ittiin dubbannu, namni ittiin dhaadatan seenaa sani. Seenaa nama jahannam jira moo jannata jiruudhaan dhaadatu osoo hin taane, nama jannata jiraachuu isaa Nabi Muhammad nu himan saniin dhaadanna. Dhaadannoon keenya seenaa kana eenyu nuun gahu? Bilaal ibnu Rabah. Biyya teenya keessa namni Bilaal nu gahu hin jiru. Garuu biyya guddittii seenaan Itoophiyaan isiin beekamtu keessaa Bilaal addabaabaayii maqaa isiitiin waamamu, maqaa isaatiin waamamu dhabuun, karaan tokko, shaari'ni bareedaan tokko, karaan guddichi tokko maqaa Bilaal ibnu Rabah jedhu dhabuun faafa seenaati. Maqaa bataskaan adda addaatiin Finfinneen guutte. Silaa addabaabaayii Bilaal jiraate, wanni badullee hin jiru. Har'a Itoophiyaan seenaawwan gurguddaa addunyaan ittiin beektu keessaa tokko Bilaal ibnu Rabah. Kanarra dhaabbannee guyyaa har'aa saahibni kiyya, namni jabaan, bilchaataan, mi'aawaan, nama amalli isaa nama tokko hin quuqne, ka dhugatti Rabbiif jecha wal qabne, Rabbiif jecha jaallannu, obboleessi kiyya Imraan Xaahir laffaatii laffa'ee fidee, laffaatii tanarraa qeebalaa jedhe fidee. Ni qeebaltu moo ni didduun waan asii achi dalagamuu taa'u, asii achi jedha warri Arsii, warri Jimmaa siichi jedhaami. Waan siichi dalagamuu taa'u asumarra teenyee waliin ilaaluu teenyaa hagam tokko jechuun, asin durallee waan adda addaa eebbisaatuma turtanii, simataatuma turtanii, ni'imaa kaleessa isin gootan, harka keessan diriiraa, harka keessan jiidhaa san nu harkaa qusattanii hin beektanii takkaa isin gaafannee. Har ammoo warra isa faana hiriiruu taa'u jira, dhaloota keessa isarraa fakkeenya fudhatuu taa'u, hagam tokko har'a isa qeebaltanirra laalee ka dhufuu taa'u qabna ilmaan keessaa. Kanaaf har'a akkamitti akka simattan silaafuu jalqabbiidha. Wanti jalqabbiin gufatullee mala, bilchaatullee mala, gubatullee mala. أول فطيرة لا تنجح jetti Arabni. Qixxaan jalqabaa gaafa garii hin gubata jedhan. Eelee awalan dubartiin amma ibidda maali qibaabatti buddeena buuftu, buddeenni jalqabaa numa gubata jedhan yeroo tokko tokko. Gubatu osoo hin taane, ibidda bareeda yoo kenneefi, eeleen yoo ibidda bareeda jalaan argatte qixxaa bareedaa baafti waan ta'eefi, guyyaa har'aa irree taaneefi, hamilee taaneefi, mul'ata fuulduraa taaneefi, riqicha bor ammallee inni irra ejjatee karaa amna fagoo inni deemuu danda'u hamilee taataniifi, akka guyyaa har'aa seenaa dalagdan isin jenna. Ulfaadha, galatoomaa. Dhiifamallee naa godha, haasaa isin dheeressee turee dhufee sanuu haasaa dheeraallee isinirraa. Ulfaadha, galatoomaa, assalaam. Wallahi, ustaaz, wayin isinin jaa. Ani tokkoffaa wannan isinin jau isinis ni beektan, isinitti illee himadhe kana duralleedha. Allah biyya waddoo taannu isinillee jee irran isinii deebi'a arrallee Rabbi jecha si jaalladha. Wanni Rabbi jecha si jaalladhu guddaan tokko, anammaan seenaa Bilaal hin dhaggeeffanne. Bilaali wajjinin ture. Sigale. Xiqqoo malee Bilaali wajjinin ture. Yaani akka waan Bilaal kun gartee amma na bira jiru, ammas gaa ani isin hundarra beeytaatti dhihoodha asii. Ganda isaanii keessa jirra. Ollaa isaanii jirra. Ollaa gartee isaan duraan keessatti seenaa dabarsan jecha, bakka itti awwaalaman osoo hin ta'in. Wallaahi, dila ati himtu kana akka jirutti ni yaadattaa miti, gaafa wajjin ziyaaraa seenne san, dhiyoo tana gaafa dhuftan san. Santu na dura dhufuu ture an. Bilaal radiyallahu anhu isaa dirree san keessa olii gad naanna'u. Isaa ergamaa Rabbiitii wajji alayhi salaatu wassalaam achi keessa deddeemu. Isaa dhufee nabii Rabbiititti dubbatuun tasawwura godhaa ture sammuu tiyya keessatti jecha. Seenaa ati ni himtaa miti, nama jiraachifta seenaa san keessa. Rabbi siif haa dabalu. Ammallee Rabbi gartee mi'aa afaan keetii kana, mi'aa dubbii keetii kana ammallee Rabbi siif haa dabalu. Nama kaatimaan isaatillee bareedee, hojiin isaa cufti barbaada fuula Rahmaaniif tahee. Bilaal amma seenaa isaa nu jiraachifte kanaa waliin nama boru yaa ilma kiyya yaa abbaa kiyya je'ee walitti maramu nama wal arguudhaa taa'u Rabbi si haa taasisu. Eegan kana du'aa'ii je'ee booda obboleeyyan keenya warra gartee akkaawuntii obboleessa keenya Ustaaz Imraan irra taa'uu irratti jiran Muhammad Aljaziiraa adda nu qoodaa egaa adda isinii qoodna jettanii nu fiddanii miire.